Koreenoo jiraawwachiiftuu Adwaayi Afran qorannoo guyyoota 17 fudhatee geggeessan. Qorannoon booddee lakkoolee ilaalanii irratti waliif galan dura taa'onni paartilee Adwaayi Afran tarkaanfii sirreessaa mootummaan fudhatuuf malu uummataaf ifa godhan. Murtee jajjaboo darbe keessaa tokko hidhamtoota dhimmichaan shakkamanii dhimmi isaanii mana murtiin ilaallamaa jiru galmee adda kutuun gadi lakkisuu fi warratti murtaa'ee dhiifamaan baasudha. Dhimma kana ilaalchisee Abbaan Alangaa waliigala federaalaa Obbo Getaachoo Hambayee Tibbana miidiyaaleef ibsa kennanii turan. Marsaa duraa kanaan namoonni dhimmi isaanii manneen murtiin ilaallamaa jiru galmeen isaanii adda citee akka gadi lakkafaman ibsuun, marsaa lammaffaan immoo namoonni itti murtaa'ee manneen hidhaa keessa jiran dhiifamaan akka gadi lakkifaman ibsan. በዚህ የመጀመሪያው ዙር የክስ ማቋረጥ ሂደት ውስጥ በድምሩ 528 ተጠርጣሪዎች Marsaa duraa kanaan shakkamtoota dhimmi isaanii mana murtiin ilaalamaa ture 5528 himanni adda citee humna nagaa akka ta'an leenjiin haaromsaa kennamee fi gara maatiitti deebi'u. Dhimmi kun manneen murtii federaalaa naannolee fi manneen murtii federaalaa bakka bu'uun naannoleetti kan ilaallamaa turanis akka ilaallatu jiran. Naannoleen hunduu qajeelfama kana fudhatanii akka hojiirra oolchan murtaa'uu egaa ibsanii murteen kun fedhii uummataa fi biyyaaf jedhameeti malee olaantummaa seeraa cabsuu akka hin taanes ibsan. Akka Obbo Getaachoon jedhan hojiin kun hanga bara kana xumuraatti itti fufa. Ministeerri waajjira dhimmoota koominikeeshinii federaalaa Dr. Nagari Leencoos murtoo kana ilaalchisee tibbanuma miidiyaalee biyyattii fi alaaf wayitta ibsan tarkaanfiin kun mootummaan waadaa galee hojiitti hiikaa jiraachuu mul'iseera jedhan. ክሳቸው ተቋርጦ እንዲፈቱ የተወሰነ ታራሚዎች እንዳሉ ይታወቃል። ሂመን ኢሳኒ አደጭቴ አከባን ሙርታሁን ንበቀም ኩንከነ ገርሲሱ ሞቱማን አካቱ ማዋዳ ገሌራ ወቻ ጅራቹድ ዲም ኩን ገረፉል ድራስ ጭሜ ተፉፉቀ ቡሩ መከናን ሲያሳ ቢያቲ ከሰት ወጎተ ዴራፍ ቆደ ፉዳቻ ከቱራን አዩ ሲያሳፊ Hogganaan koongiraansii federaalisti Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa turtii waggaa tokkoo booddee himanni isaanii adda citee gadhiifaman. Dr. Mararaa Guddinaa wayita gadi dhiifaman simannaan akkaan ho'aa ta'etu uummataan taasifameef. Dr. Mararaan gaaf deebii OBN wajjin taa'isaniin gaafa mana hidhaatii ba'an yaada murtee lama akka qaban dubbatu. Wataaf jiru hundi namni akkasitti ba'ee akkasitti nama simataa. Hin eegne jechuudha. Naamu yeroo tokko tokko hidhamuun kun piroomooshiniidha. Guddina illee fudhachuun jalqabee jechuudha. Tola ala jiraadha ammas. Saba ammas ta'e jechuudha. Waan danda'u natti fakkaata. Jaa kanaa galaanni galagalee dhufee inni kaan kormi qalamee naan ilaalu. Garaa lamaanan ba'ee jechuun kootin naan ba'u yoo inni xurataan ba'amu wanti keessa sooroman ba'amu siyaasa keessa akka fuufasa jedhu garaa lamaanan ba'ee jechuun kooti. Naan deebiin saba laalu garuu ergaan sabaa turii waan jedhu fakkaata wanti keessa ammas turii waan jedhu fakkaata. Amma naan ilaalu sirakkisaa jechuun kooti. Buddeena tokko nyaachuudhaaf yoo inni namni tokko jireenya isaatti nuuf fooyyessuudhaaf otoo sabni nu gargaarisii jedhu sooroma ba'uun si rakkisa siyaasa keessa. Siyaasni sabni si duukaa jiraannaan sooroma ba'uun si rakkisa. Sabni si duukaa jiraachuu baannaan itti fuftus bu'aan hin jiru. Murtii Adwaayi kan jajan Dr. Mararaan murteen kun yoo hojii qabatamaan mul'ate biyyaa fi sabaaf bu'aa akka fidu akeekan. Qabuudha kun garuu waan baay'ee tafe hidhamaanis baay'ee tafe kan keenya iyyuu warri beekamanii warri sin beektanii Baqqalee Garbaa fa'a Dajalee Taafaa fa'a Gurmeessaa Ayyaanoo fa'a Addisuu Bullaallaa fa'a warri maqaan beeku iyyuu baay'eedha baay'ee tafe jechuu kooti duubatti. Innis hin calqabame malee waan gara fuulduraatti dhume miti jechuudha. Waan calqabame malee waan dhume miti jechuudha. Kan biraayyee warri faranjii kun maal jedhu thinking within the box outside the box waan jettu qabdi. Saaxinii kee keessa teessee yaaddate yaadduu fi saaxinii ala baatee kan yaaddate yaadduu tokko miti jechuudha. Amma yoo gaadaawwiin saaxinuma keessa isaa taa'eetu. Yaadaa jira fakkaata
garuna nu amana of jijjiira jirra biyya jijjiirraaf qophii qabna isa jedhumoo kana dabarsaa jiru attamitti jara kana walamanuun egaa ennaa hojitti jijjiiramedha. Wanti baay'een hin jedhame malee hojitti hin jijjiiramne. Akka Dr. Mararaan jedhanitti walamantaan uummataa fi mootummaa gidduu jiraachuuf waan dubbatan ta'anii argamudha. Murtii murteessan sana gara fuulduraatti hojitti jijjiiranii saba biyya kanaatti nagaa kennuudhaaf qophii yoo qabaatanii baay'ee deemnaa jechuudha. Qophii malee inni egaa diddimni bira darbinaa hoo yaalanii boorsiftaanis deebi'eetu nu harkuma isaaniitti dhawaa jechuudha. Bu'aa eenyuuf hin qabu. Diddimni bira dabarraa jechuudha. Egaa amma wanti baay'ee qorannoo baay'ee qabu jechuudha jirru kun. Hin dubbatanii isa dubbatan sana immoo hojitti jechuu danda'aa fi hammam deemuu danda'a. Paartii biyya bulchus ta'ee mormitoonni gamaa gamana dhaabbatanii quba walitti qabu irra karaa walakkaa walitti deemuun waan sabaaf fayyadu hojjechuutu gaariidha jedhu. Mormituun biyya kanaas calqaba isaan calqaban kana ba'eessa calqabdanii jennee karaa walakkaatti wal arguudhaaf jira kana hoosaan karaa walakkaatti dhufuudhaa barbaadanii karaa walakkaatti wal arguudhaafi nutis chocho'uun irra jira. Warri mormituu jennu jechuudha achuma dhaabbatee umurii keessanii olii jechuudha amma sama jaban haala sillaaseeti qabee siyaasa biyya kanaa amma humna koo nan beekaa tokko tokko ajjeesaa tokkoon du'aa tokkoon ajjeesaa tokko hin hidhaa tokko hin hidhamaa kana keessaa ba'uu hin dandeenye isa faranjiin vicious circle jettu kun naanneetuma dhufu inni humna qabu siidhaa hin hidhaa inni humna qabu hin dhabee hin hidhamaa. Inni humna qabu najjeessaa inni humna hin qabne du'aa siyaasni kuni iddoo tokkotti hoo dhaabbate hundaafuu ba'ee sanatti fakkaata warra mootummaatiifis warra mormituufis hunda caalamoo saba biyya kanaatiifis sabni waan biraa barbaadu nagaan jiraachuu barbaada. Dirree dimokiraasii bal'isuuf mootummaan biyya bulchuu haalduree barbaachisuu mijjeessuu qaba jedhan. Hidhamaan hiikamuutu irra jira. Hidhamaa achi keessee siyaasaan hiitee siyaasa nama hidhee hin qabu jettee waan danda'amu miti. Tokko achi jalqabdaa jechuudha. Lammaffaa immoo isa diridirii jedhamu kan negosheeshinii maanni. Marii jechuun saba of duubaa warra qaban wajjin. Saba warra qaban wajjin waan marii dhugaa deemsisuudha. Mariin dhugaa immoo warri faranjii kun giifin da teekkiitti. Atis waan kennitu qabaa isaanis waan kennu qaba mootummaanis waan kennu qabaa mormituunis waan kennu qabaa karaa walakkaatti wal simachuudha warra faranjii kun yeroo baay'ee mariin dhugaa win win situeeshinii jettu win win atis waan argatte qabdaa waan moote qabdaa sunis waan mo'ee qabaa waan akkasii barbaachisaa jechuudha gama warri mormituus immoo kanaaf qophaa'utu irra jiru. Jaljalli gama dhaabbatanii mootummaan boru kufaa iftaan kufaa iftaan achaantu kufaa otoo hin taane isaanis gadi bu'anii lafatti jarri kun kana kennanii dhuunfaa immoo kana qabannee biyya kanatti miti jijjiirra. Inni egaa wanti baay'een sana gubbaatti hunda sana gubbaatti ijaartaa jechuudha. Dhaabbiin tokko waan hawwatu waan otoo hin taane warri kaanis waan si gorsan filattanii attamitti biyya kana jijjiirra. Fedhii sabaa dhaggeeffachuun siyaasa laga ceesisaa waliigalteen saboota biyyattiis murteessaadha. Kanaa booddee biyyumti kun akka biyyaatti jiraachuudhaa fi wanti haaraa yaadni haaraa jijjiiramni haaraa wal kabajuun haaraa dhufuutu irra jira. Jijjiiramni haaraa dhufee yeroo miilooni meeqa yeroo tokkummaa jettus hojjettuuf malee dhufu. Sirni dimokiraasii jira jettus lafa jiraachuu baannaan hin jiru. Sirni federaalizimii jira jettus lafa jiraachuu baannaan hin jiru. Sabni dhuguma qabna jedhee itti gammadee jiraachuu hin dandeenye. Dhagaa irratti darbachaa jira. Ijaa kanaa barbaachisaa jechuudha. Biyyi kun akka biyyaatti wajjin jiraachuudhaa fi waliigaltee biyyaa waliigaltee saba biyya kanaa barbaachisaa.
Gufuu demokiraasii biyyattiif demokiraatik seentiraalizimii akka ta'e kaasu Dr. Mararaan. Demokiraatik seentiraalizimii kun na jalqabamu gadheen ture maali warri dakaas gaaffii gaafachuu hin danda'u jedhu qaba keessa. Garuu inni hojiirra oolu wal gaafachuu hin dandeessu waan gadi sitti darbu sana duwwaa fudhachuu sirra jira. Inni gaama inni paartii disipiliin jedhan kana. Paartiloonni kee nama miti akka deebi'ee waa siin gaafanne murtii kana waan gaaraa murtaa'e atis filattee dabarsuu sirra jira. Sunis gadi dabarsuu sirra jira. Akkasumatti madakaatti deema. Sabas balleessee sabas tolchee gaaraa murtoofnaan hamma paartilee sana keessa jirtutti madakaatti gadi deemuu sirra jira. Dimookiraasiin akka biyya kanatti hin dagaagne tokko hidhee kan kaa'ese tokko isaa jechuudha. Namni of ta'ee dubbachuu hin danda'u. Of taatee waan yaada qabdu ibsuu hin dandeessu. Amma sun jireenya. Sira taanaan sarama akkalii siin jedhu. Maaliif waan paartii murteessee fudhachuu diddeessee hin jedhu. Tokkummaa Oromoo jabaachaa jiru ilaalchisee rakkoo guddaan akka sabaa fi paartileetti jirus fooyya'ee jira. Ammas imala dheeratu hafa jedhan. Tokkummaan kanaan ijaale hoseen isoobu kanaan eege caalaa deemeera jechuudha. Ammayyuu gidduu kana kanaan argaa jiru ijoolleen turre nugantee mootummaa hojjechaa turte mootummaatti galtee maal taate nama baay'een argaa jechuudha. Dhufanii warrasii nama baay'een argaa namni walitti dabalamee tokkummaa gubbaatti walitti makameera. Namni walitti makame kuni. Boruu fiftaan garamitti deemaa attamitti deemaa waaqnaa beeku. Mooraa Oromoo keessatti hundi keenya walammannee deemuu dandeenya moo ammas ala laala deemna moo rakkoo ganaadha jechuudha. Amma wanti isteeppiin tokko deemame namni wal dhaga'uu jalqabeera. Wal dhaga'uu jalqabuun hiikaa tokko fiduudhaafis gara fuulduraatti deemuudhaafis calqabadha. Dura wal dhaga'uu sirra jira. Tooliin nageenyee hojiin hojjechuu hin dandeessu. Tooliin hojjennee walii galtee waan hunda gubbaatti walii galuu sirra jira. Garuu akka obbolaatti ati natti hojjettu kun ba'eessa miti inni hojjedhu ba'eessa waliin jechuu hin dandeenye. Garuu sabnis immoo. Hunda caala garuu sabni baay'ee deeme jechuudha. Warra tikseerra sabni deemeera. Tikseenis jaalattu jibbutus saba wajjin deemuu danda'uutu irra jira. Rakkoolee biyyattii keessatti uumamaniif yeroo fi akkaan tarkaanfi sirreeffamaa fudhachuu irratti mootummaan hanqina akka qabu Dr. Mararaan ni heeru. Addunyaa xiyyeeffatu warri barmaa jiran tokko hamma saba keenyaa miti kan achii buqqa'e. Saba keenya saba Sumaaleenaa walitti maalii walitti bu'amee kana buqqee gadiidha lakkoofsisaa. Garuu addunyaa xiyyaa ture. Yetabaabbatuun mangistaan jedhamu kanaa qabee jechuudha. Addunyaa xiyyaa ture. Nuti garuu mootummaan himtuu qajeeltuutti iyyuu daddabe asii jechuudha. Gargaarsa iyyuu hin alalu yeroo baay'ee Oromoodhuma malee warri kaan gargaarsa iyyuu argaa jiru. Namni. 6,700 olii qeessaatiin tiri ta'ee diigamee daa'imni haadhaaf abbaan gargar baatee maal taatee jechuudha. Amma kuni seeruma addunyaatti iyyuu crime against humanity jedhamu sanatti hojjetame biyya kana keessatti jechuudha. Waan guddaatti yakka guddaatti hojjetame biyya kana keessatti. Yakkuma guddaa hojjetame kana iyyuu seeratti dhiyeessinaa maal goonaa intinii taanaadha malee. Garaadhaan habaltu kana godhe itti agaafatamu isa yeroo gubbaa gahuu dadhabame. Maal akka dadhabeefis yaa'u shakkii baay'ee qabnaa garuu hin dadhabame. Harka eenyu keessa jiraa maal ta'ee harka kamtu qulqulluudhaa kamtu qulqulluu mitiin jedhamu rakkoo guddaadhaa jechuudha. Hiikamuu Dr. Mararaa fi kanneen biroo ilaalchisee miidiyaaleen idil addunyaa hedduu faarsaniiru. Qophii keenya gulanaa fi tibban har'aa kanumaan goolabnaa horaa bulaa.